مالتي ميديا زي ناشوناليتين كوباي تلفزيوني فانا سكنتا فان اورموتين كان سمبرا جو كوبين كينيا سافو سيرا جل كابيجرا نغا اندا غني داو تو تكينيا كم جرتو نغا ان كان كابجا بكجر تمرت سمبرا جو كوبي كينيا راكي ستمو مال مال قمنا كان جدو سمبرا غني كود تري بنوتا اسينو جين كان تران تمان تكادين تورتي غاري daawtota keenya kan daawtartan qophii safuu seeraati qophii keenya keessatti immoo odeeffannoo ni jira odeeffannoo keenyaan immoo biyya keessaas biyya laatis wantoota isin buhaarsaa irraa waa'ee seeraa barattan isinii dhiyeessaa turuun keenya ni yaadatama arras qophii keenya keessatti odeeffannoo toora interneetii irraa arganne kunis jira kan isin jechisiisu kan isin biraan geenyu ta'a waliin tura. odeeffannoo keenya jalqabaatiin namichi fakkii gurgure adabame jiraata biyya jarman Deutsche Munich hojjetaa muuziyeemii kan ture yoo ta'u fakkiiwwan muuziyeemicha keessa jiran keessaa yeroo adda addaatti koppii isaaniitti bakka buusuun hojiiwwan aartii kana caalbaasiitti gurguraa ture namichi kun hojiin isaa bira gahamee yoo himatamu namni kun qaanii tokko malee carraa kutaa lakkoofsaa seenuuf argate fayyadamee jireenya isaa fooyyessuu fi of agarsiisuuf qabeenya aadaa gatii guddaa qabu gurgureera jedhu abbootii alangaatiin mana murtii biyyichaatti dhiyaateera. manni murtii yaada bitaa fi mirgaa erga ilaalee booda dooyishaa adabbii dhorkaa ji'oota 21 tajaajila hawaasummaa kamiyyuu akka hin arganne fi adabbii maallaqaa doolaara 64 muuziyeemichaaf akka deebisu itti murteesseera maddi ooditii seentaraal. odeeffannoo keenya lammataatiin namicha mootittii elizaabeet 2ffaa ajjeesuuf yaalitti hidhaan murtaa'e jiraataa UK kan ta'e Jaswant Singh Chahal mootittii elizaabeet 2ffaa xiyyaan waraanee ajjeesuuf osoo yaaluu qabamee ture. Chahal bara 2021 haguuggii sibiilaa haguuggachuun gara masaraa mootitti deemuun ol seenuuf yeroo yaalu eegdotaan qabamee yeroo gaafatamu sagalee ol kaasee iyyuun mootittii ajjeesuufanas dhufe jechuun irra deddeebiin yeroo iyyu dabalataanis ajjeechaan kun mul'ata isaa ijoollummaa akka ta'ee fi itti yaadaa akka ture himeera. Chahal bara 2023 baatii fulbaanaa jechuunis erga mootittiin dhukkubaan boqottee booda mana murtii Londanitti dhiyaate xiyya qaxxaamuraadhaan yaalii ajjeechaa mootittii irratti raawwachuun himata jedhuun himata itti banamee hidhaa waggaa sagaliin akka adabamu itti murtaa'eera. maddi Fox News. odeeffannoowwan maddeen garaagaraa irraa beeteleen baay'isaatu qindeesse. odeeffannoowwan har'aaf qindeeffanne kan hangamaati qophiiwwan safuu seeraatti fufu turtii gaarii. kan daawwatan qophii safuu seeraati sagantaa keenya ammaatiin immoo qophii keessummaa irra geenyerra qophii keessummaa keenyaan immoo torban darbee gara kolleejii poolisii oromiyaa deemuudhaanii daayirektar olaanaa kolleejii poolisii oromiyaa gargaara koomishinara tolchaa magarsaa isin dhiyeessuun keenya ni yaadatama arras immoo kutaa lammaffaasaa zinnuun qabattee dhiyaatteetti hanga xumura qophii keenyaatti waliin turaa'innaa boodarra immoo walaloos qabna. walaloodhaanis wal bu'aarsine kan qophii keenya xumurru ta'a jechuudha gara qophii keessummaatti kallattumaa isin dabarsa waliin tura. jiran kun ogeessonni kun uffata isaanii kabajaa uffatanii tas jiru gulantaan isaaniis adda adda ammaaf garuu barattoota an barattoota jedheen isaa waama barattoonni kun barattoota maastarsii peace and security barataa jiranidha egaa nageenyaa fi tasgabbii irratti isaan ogummaa isaanii cimsachuuf ba'anii uummata isaanii tajaajiluudhaaf isaan barachaa jiranii kallattii kootiin nama jiru tokko barattoota kana keessaa. isaaniin dubbisaa isaanii wajjin wal bartanii sana booda waan isaan jedhan immoo dhageenya tole maqaa walaa barru. kanaan ispeektar asheetuu mokoliin jedhama. barataa peace and security management sagantaa master city barachaa jira amma yeroo ammaa kana kolleejii poolisii oromiyaa jechuudha carraan kun carraa guddaadha miseensi poolisii kamiyyuu kan itti fayyadamuu qabu jedhee yaada akka kootiitti master city yeroo galtu ulaagaa mataa isaa danda'e qaba qormaata seensaallee kan inter exam kan jedhu qaba kanaafuu jalqabarratti egaa yeroo barumsa kana hin jalqabiin duraan. inter exam yookaan qormaata seensaa fudhannee kan galle jechuudha jalqaba irratti fudhannee yeroo ammaa miseensotti asitti ilaalaa jirtu kun yookaan barattoonni kun qormaata sana darbanii kan yeroo ammaatti barachaa jiran jechuun danda'a. Nuuf ulfaata akkam ture. Egaa qormaatichi yaa'u omaan jedhu maaliifii
dursine berumsa baran mal baran nak jual ada basne material di dalam bacaan sana dursine itu kopof ni kongkol masa kan fon ni cundan dam kalau magal misalnya sepuluh ikun challenge di dalam kita lebih kan ufeda semua agak bisuf darbe semua awas umat orang bukan belinan berumsa berarti kan ani berarti umat sahaja jadi luaraf kan ufias galat cula polisin kami yu hindan dah kan jadi semua sahaja kau bacaan polisin bernuansa ni lori garam garida. Akademi sahaja makum ada men umat sahle bila ada datin hal ada datin terjadi dunia dah kan jero ya ada engkau. Kanafu hidatani ru barum sakanara buah harga ni rana anjir cajur tu. Grafin kau bukan. Malif namni kun dura polisuma lenji ejra. Yo sader kakan andura diplomat barat ejra tes. Wakan degree tu gudeta. Yo degree barat ejra tes master sit tu gudeta. دكانت وانت براتوسام براتي تجاجل أمتها كنّي موتانو رنلي وان باي أرجي ركونا شيء تجيرت سمودتوسون مال كان جرا ما برمسة كيسة ثينكا مال تطوري كابتهمان وانا ستي برنسان أوجاهو جيت تجير مال تركون نمودت أستي موف رامي ديسكس كورا ما يجور كروبي رنرتي ماري أتما كنا تطوري جرا ما موتانو هينكا با تجاجل هينكا با كان هون دكيسة دربيتي هان سدركا Olahanu kan agak udah doyecuk. Mutanu isin biyotan alara fudatanifi walitidufenya isin warasin fakatanifi biyotan ala wajinin abdamal fakatami cimsa cuma fecula. Kesemua tu imi koran nur awal kabatu. Seren hak akhirnya jabis sudah fis. Akka hak ni dah bufis kahy gudaga. Forensic science investigation anjuran pun jatuh. Ini kunimu wan jauhan taif, kara Gujarat hendik eset jitter gama National Forensic Science University. Jadi mai sambil ada kene wan acjuru hubanne waligalte malatte sini dofne misin suta Kenya dra. Nama toko baru saja toko retter gini, ergasi kesemua tu mesin ini nama benny itu wan imma senadan lalu asitin dan dehju senadan wal kabatu latest mesin anjuran. Dunia kan ada tempat sader kasa egate kanjuru VSC 8000 kanjuru senadan enyu senadan mama wan berbad kan korak curan do fakenyu maafan si kas, u pasporti berbad. You even food, everything, everything. Sanaduma asirati wan hambra itti barrefame yo lamafa wan irrahak ame malgo ame maljad ame kan ittin kulkulla ta'u sati nubattu ittin hubattu maashina galchane isa kana gara namakuda sagali gara bijisani tergine linji furatani jiru Lenji gabab ada, lenji saya sederka gab. Specialize itu kucun ak hangga sederka PhD jira. Ama ijul lelama forensic science PhD ya kabaratam biya hand sponsorship penuh orang ni cuci. Isan dekker seno kene ni. Wain wali malat tesnif memorandum of understanding gawali kabnuf. Acit ergine baraca jira nama. Kafa nui wantoni. Guthamu malu gune, humna nama le asinu ergani mesin folio wanogone, knowledge sana sitti akka dapat fakir endenyo, waligal tekam nechun. Gamana kan kisatti namu ta yakitisan edi rekimudatimo kan yakitisan asaj ani basan ugesu ta headu tu mana kan kisatti omishami ba ajra kuma arginu gaw gans dabala kan demu. Hirman nandu barto tamal fakata commissioner. Ega irmana ni dua bertuta, yero amma kan aku dah kesemut tu lenji kurkuda, yero kenenu dua bertuta ni hingga kumalama oli lenji bertuku kenenu kesat thirma cajur. Berarti filat datanan kesa gafat dah, me ummatau jual beri enjer
Ani makanku kahdi mama aku kondala baju kabadan jadama. Departmenti koran naya karai, wargala mafa. Barnota kelas hitin, lenji deretin, halagarin baraccha jera. Haragarinis kolejim barnota nula chajera. An shamarani akka departmenti kenya tille amana mota saddeko fada. Shamarani dudu moba kejera chur. Isangun jajabe famani. Ufani barnota kana baratani awasani halagarin katajajelan amsa dabar sumbar bad. Fani kesan kabajasin fattan kun gatiti lamanra gulanta kaba garam rgarra makakesan kaba harabitati gatiti kesanra tekoga bute fajin college policy oromia jira alaban oromia jira policy oromia kanjer barrefam jira isattane hallu gosabaye kan kabutu jira fayame jechu na galle kana futuna timtani malin nilata garu hikko malin ka ta muade malin ni konsa nun genne jallason person ifa da wan eh akuma jetti gonfikuni itana commissionera okan major general se jeru sanaka rayetti kenyan itana commissionera kan jeru da kuni yaw kuni kun ifa kuni mo bakka medalia ise jenu kana hojiyati hojjetten wan ati bekamti ati argattu echu kana dura yaw yero amani tajajiliki ya yaw jarsechu ku yemti garu daraga gesa ogasodmi ja tajajile jira policy kana kes yero kana kesetti biye kesetti kan medalia kan birri kan warqi kan hasi sadi medalia sadi argade jira idila adunya ratimu yero lama nagenya adunya mirkane sudaf yero tokko abiyetti bay ojedde jira yero tokko darfur bay ojedde jira idila ethiopia sidi musanachu da kuni holama kuni kan agarsisu kan idila adunya ratti bate lama echu da kuni tokko kuni wala maqaba kunis kan matasa dande kunis kan matasa ni dande erga qabu jechu da medalia san kan nishani ti gomshu nishani chula nishani sa gomshu rakisa sa inni sun kan represent gota salpu matti bakabu jinani sun inu fata hala amaya inni achi kanaboda yo kana hujji sifte isa satini kesate chfatta chula sena ma sena daf yo kana tajajilike medalia hamma makakabdu war heka kana e ka military be gumbeka ammu masan ba inni sat tukachu sat sakatajajilati nishaniyati argatte san ibsaychu dakuni tak tori komisi umum nama sodomi cerdik, kelasikan juru sodomi cerdik, permusaf kopi. Hikat. Sama saja. Sama saja. Yerdu. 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 Menjadi yerdu. Tole daawwattoota keenya barsiisaa yookaan immoo itti aanaa komaandaraa Ashannaafi Abdiisaa immoo barsiisaa barnoota sagantaa barnoota digrii fi dippiloomaati. Kan isaan barsiisan immoo ittisa yakkaa fi koominitii poolisii irrattidha. Egaa itti aanaa komaandaraa kuni leenjii isaanii jalqabaasuma achumaanis immoo itti aanaa komaandaraa sadarkaa ta'anitti bu'aa bahii hedduu keessa ba'anii as gahani. Amma immoo barsiisaadha. Barsiisummaa fi poolisummaa waliin deemaa sirriitti. Akkamitti? Sirriitti waliin deema. Yeroo kana jennu akkuma ta'etti jalqaba hawaasni keenyas barsiisummaa fi poolisummaan waliin deemaa ilaata. Kanaan jedhu maatiin keenya gaafataniiru. Barsiisaa ta'een asitti qacaramee hafee jedhee gaafa eebbifamee maatii koo bira dhaqu barsiisummaa achumatti na qacaranii na hambisan gaafan jedhu hundee barsiisaa qabaayii
Himbarsi suwi kan jadi mati kini negatif. Khat kini negatif. Himbarat suwi jadi cuyu dando. Yes. Himbarat negatif ni. Ayano waggalama angka na gutu kumalamaf toko angka kumalamaf salit barnot mubaran ture. Barnot mubaran cah cuma ni sejabi nak ama. Toftalul tu ma polis ummale barat lethanin. Amma mo garbarsi sumat nak jana. Cuma ti barsi sa lengi sana gula dijer. Enhar aku baca si. Karena volin dia masih retu volin dia. Baik nama bonsas normali. Uma gafas ti barat te. Agte umat hubat chief tu, umat ni surprise ta. Ni gudan umat hubat chief sudan dah. Umat ni moga pasi hubat sifun durat abat ta. Sifun durat abat si gar garur af. Fedi gudan abat. Fedi olah naga siat chula. So yeror agar yeror tama huban non umat kenyang berajarulle. Ba ya jira majra. Polisin kenyang. Asuma kan umi shami berkes. Asuma orang yang polis kolejin kan umi shie pasu. Kondal tu terhidu la. Komuniti polisin gi bernu terjer. Ni jelek abat kambara saturan. Akani umat haji polis umat pasi sani umat garu fit fit durat. Amma garu foy ensa gudan jarak orang Foyen sebut dajar umat ni kenyalah kanu batani polisi akbar sajur polisi berarti bersih ukuran dah umat ni kenyalah ubat ajar ya cun nanda amat. Ya kemana umat ni kesar gama umat terti kara ubatah so umat ni wan sakit sajur sana dia bersih ke kenur af ini jadi kawan berbaju huban no kenur af mau berum satu dursa. Atau berarti nama ubat cun nanda umat ni biar so mit afi faidan ya kah mal gergar basi umat ni kabiyukuf kondal asih berarti berukun gay ulan awan tebatuf. Misalnya komisioni polisi orang yang hundi atau orang yang terjuru cuda, yero yero an dan di tengah bifata umat asafana atau abad yang kanjuru irga ada bersumber berbad. Galatoma. Galatoma. Nagata. Gara fun berarti me college kan garam gesu ya dajur tu me garam itu full lefata jira. Mahalin mula anissa. Gara fun berarti. Kolejin kun gara universiti gudate center of excellence itu eh dokwan novi korano netike gifam rakolin nagenya nanu kan keset tu kan biji kan keset umum korano novi korano nerti tasifame formata sains awat ain rakolin akhikam bakat difuram eh bakat difuram malif Namni rakut aku ikut af ideali namni aku mesti fakat ada mufi kerana sains awat yang kuratame kan format atau usun ada bateri duka sirni ulantum masih raka baca su yaket su nagenya merkanisu isu mutumma toko isajul karena bu uragone abbat kanas gudifne Abdi umat tak katau. Namusa polisi berbadu. Iro ama aku mabegamu halah iro tu semurtes. Lenji barum setikan itu halah ajin deh macul. Iro gawaba keset barum semua lenji anji jirre kara berbadu saniti. Shape kono umat ni kenya katah jajila kul kulu safisa arga curan do. Kecuran dengannya itu. Irgan dah bersuap berbadu. Amma fiti nama murasa lenjifte. Mana nama hundar abun dan dechu. Mal gochu kamna. Abban naginya umat itu ugapa. Naginya kun. Yobora ekhamidamu umat itu makana. Nama beramti. Zen. Hujin naginya kun, hujin kama naginya mautum malan lenji efi. Uman walim mariate, top kota e naginya nan nusa kabat cisuk abah jadi. Mitra tu lagi galam. Sirna samfuran nenus, wani cakal kabame, wani marin polisi fi ummatu wajin tasif amatur, balatur hembe kama. Ammas rakko naginya bijakenya hiku kan dendengu. Asal negaranya tif, umat ni walim meriati. Akata nanu satu negaranya sah merkanisu, berarti tokota eh jenuh kabate, nama rakko negaranya sah boresu. Saat le? Saat le, fundurat abate, kalati sanin negaranya pun umat ni kenyah hundi. Kan tahu kamu, jasa naginya wajib mariate, jenuh tu kabate, nanosa kul kulese naginya kabat cisu
isarraa eegama. Daawwattoota keenya sagantaa safuu seeraa Asmooraa Kolleejjii Poolisii Oromiyaa kan magaalaa Adaamaatti argamurraa kutaa lamaan qonnee sidii dhiyeessaa turre kan ammaammaatti daawwattan fakkaata. Waan nu wajjin turtanii nu daawwattaniif guddaa siin galateeffannaa. Hanga torbanitti nagaatti. Kan daawwataa jirtan qophii safuu seeraati. Daawwattoota keenya qophii safuu seeraa keenyaatiin immoo agammaatti odeeffannoo keessummaa keenya qabnu sin biraan geenyerraa. Safuu jaalalaaf safuu an dadhabee hirriba rafuu. Yeroon sirba kana yaadadhu immoo jaalala nuuf isin gidduu jirudha. Kana yaadadhu nuyi qophii bareedaa sin biraan geenyaasin immoo qophii keenyarratti yaada qabdannu kennitu. Kun immoo jaalala nu gidduu jiru kan ibsudha. Yaadni keessa yeroo hunda nu utubaa nu ijaaraa yaada keessa nu kennaa jenna. Yaada isin nu kennitan immoo deebistee kan isin dhiyeessitu marge tasfaati. Hanga xumura qophii keenyaatiin waliin tura. Akkoon jalqaba isin jedhe walaloonis jira. Turtii gaarii. Yaada keessaan nuuf ergitanii kan jirtan ayyaana lammaa aanaa jalduuti. Nagaan qopheessitoota hundaaf haa ta'u. Maatii keenya waliin taane isin daawwachaa jirra. Yeroo mara hojiin keessan nu gammachiisa. Isin hojjettoota muraasa taatanii waan namni hedduun hojjechuu hin dandeenye hojjechaa jirtu. Hawaasa ofiif hojjechuu jechuun akkasidha. Isin fakkeenya uummata Oromooti nuun jettanii jirtu. Barataa Firaa Ol magaalaa Ambooti. Ulfaadhaa warra safuu seeraa guddaa isin galateeffanna. Dhimmoota seeraa irratti xiyyeeffattanii bifa nama hawwatuun torbaniin nuuf dhiyeessaa jirtu. Seeraaf safuu hawaasni keenya akka baruuf gahee keessan ba'achaa jirtu. Akkasumaan itti nuuf ufaanuun jettanii jirtu. Abdii Gammadaa kutaa magaalaa Shaggar magaalaa Sabbataati. Taaddaluu Gosaa godina Harargee Lixaati. Tolaa Wandimmoo magaalaa Bishooftuuti. Yooseef Tulluu Shawaa Lixaati. Barsiisaa Tafarii godina Wallagga Ba'aati. Qopheessitootni sagantaa safuu seeraa hundi keessan guddaa galatooma. Sagantaa akkas namatti tolu nuuf dhiyeessaa jirtu. Torbaniin yeroo hunda isin daawwannaa nuun jettanii jirtu. Torban kanaaf yaada isaanii nuuf erganii kan jiran kanneen ammaammaatti maqaa isaanii dhoofne turre. Sagantaan safuu seeraatti fufaa daawwadha. Qaamalee eegee dargaa jirma oomii buusanii darabeen keemaa darbaa taraan keemaa jallataa ilma yoomii fuumanii jedhu geerarsa keessatti waan tokkoof yeedaloo tokkoofi walaloon murteessaa jechuudha. Walaloo sanarratti yeedaloon kan bahu jechuudha. Ijoollee hoo kalamee geen dargaa jirma oomii buusanii dabareen keemaa darbaa taraan keemaa jallatae. Taraan keemaa jallatae abbaa koo dilma yoomii fuumanii kaayee. Akkan walaloon sila jedhetti yeedaloodhaan ta'et akka garaaraasu ta'a jechuudha. Afooluma keenya keessatti walaloon bakka guddaa qaba jechuudha. Qophii keenya irraatiin immoo kumaa safaraa walaloodhaan maal nuun jedha laata? Isin kumaa daawwadhaa. Anaa waliin nagaatti. Barri numa deema, barri numa sokka. Kaan dhufuuf kaan lufuuf dabaree wal morka. Ganama obboroo biiftuun barii baatee ol gubbaa samiirraa dacheef ifa taatee hundaaf ifa laattee ibsitee dukkana takkaa waliin geessee dachee bal'oo kana. Dukkana cillimiif gadhiistee balbala yoo yeroo ishee ga'u ni galti galgala. Boorus akkasuma barii bultee baati ba'arraa jalqabdee lixattachi kaati. Biiftuun hin dhaabbattu hojii ishee adda murte guyyuun guyyaa haaraa fidaa dhufti bulte. Guyyaanis ni deemti hin dhaabbattu fira guyyaa dabarsiteef fiddi guyyaa biraa. Torbeenis ni deemti hin dhaabbattu fira torbee dabarsiteef fiddi torbee biraa. Baatiinis akkasi hin dhaabbattu fira baatii dabarsiteef fiddi baatii biraa. Barris akkasuma hin dhaabbattu takka guyyaa ji'a torbee jettee geessi waggaa. Guyyoota dabarree nuyyuu geenyaa waggaa bara haaraa jennee qopheessinee dhangaa. Wal walitti yaanee warri dachaaf gaaraa bara haaraa jennee faarsinee waan haaraa. Baga geenya jennee warri wallaaf maatii. Baga geenya jennee waamnee firaaf maatii. Kunoo bara haaraa lakkoofsisne baati. Garuu bara haaraa jechaa har'as yoo naaroofne bakkuma kaleessaa teenyee yoo haasofne. Otoo finaaressiin dhiisnee yaada daara maal faayidaa qaba dhaadessuun bara haara. Anis atis innis hundi keeyyuu fira utuu of hin geessin yaada haaraa bira. Har'i kaleessarra yoo hin qabne fooyyee dhiqattee dhoqqaa akka ilmoo booyyee utoo finaaressiin sagattaatee gola bara haaraa faarsuun maal fayyada tola. Qalbii kee sammuu kee aaressi hunduma bakkuma kaleessaa hin ooliin gunguma.
ishee balbala irraa kosii yaadaa ooltu hin ta'iini lukkuu yaada gooltu risaa ta'i malee risaa samii gubbaa yaaduma kaleessaa yaadaan ooliin gurbaa. Bakka gufaatii kee mucucaachuu dhiifte haala kufaatii kee illallabiin ciifte kufaatii darbeerraa baradhu milkooma yoo akkas ta'edha abjuun kee dhugooma. Waan haaraa yaadadha karooradha kaayyoo nama ofaaresse aaressa waaqayyo. Malee utuu waan gamanaa kaffaltuu gamatti utuu eeboo jibbaa falfaltuu namatti gammachuu isaa boossee boo'icha isaa sirbaa isa tokkoon oddee isa tokkoon jibbaa sammuun kee ammeenya dhibaa'ummaa baatee gaarummaaf garaan kee lapheen kee jabaate utuu hin haara'iin laphee fitiruun kee akkuma kaleessaa yoo ta'ee jiruun kee laphee kee moofa'ee ta'ee jiru daara maal faayidaa qaba kabajuun baraara. Haaloo fi ammeenya of keessaatii baasii hamii fi jibbarraa dura qalbii kaasii akka barri haaraan milkooma sii firu sammuu keessaa reessi of jijjiiri tiru galatoomu.